ለወንድሜ ብያለሁ ወስደህ ትክን አስመርምራት እኔ አርግዛለሁ ብያለሁ ምንም ማድረግ ስለማልችል አሁን እንዲጋቡ ፈቅጃለሁ ከዚህ በኋላ ራሷን ማጥፋት ስለሌለባት እንደ በረኪናውን ፍሪጅ ውስጥ ነው አስቀምጣ ልክ እንደ ለስላሳ የተጎነጨች የምትሄደው እንደዚህ አይነት ፍቅር የለም ምን አይነት መጃጃል ነው እዚህ ደረጃ ሴት ልጅ ወርዳ እንደዚህ ከሆነች አላይስቱር በግድ ና ወደኔ እኔ ለሰርግ እየተዘጋጀው ነው ቤተሰብ አሰጥሽም ይያላት አረ ቢስሚላህ እኔ ልቦና ይስጥሽ ጭንቅላት ይስጥሽ አቅል ይስጥሽ አቅልሽን ይመልስልሽ ሰርጓ እየደረሰ መሆኑን በምን አወቀች Akam jirtu daawwattoota Oromaan har'a Sumayyaan dubbii miira aariitiin guutamte ibidda waan facaafataa jirtu fakkaatti maaliif dhiiroo kun maaliif ta'e waliin ilaalla hundumaayyuu reaakshina bareedaa irratti godheetiin jira maaliif akka isiin akkanatti aartee fi akkasumallee Saidoo maal keessa jira kan jedhullee waliin kan ilaallu ta'a dabalataan hayyuun ammallee dawaa dhudde yookaan summii dhudde jedhamaa jira dhugaatii fi soba ta'e addan baane waan ta'e hundaayyuu hanga tokko waan dhaga'ee fi akkasumallee waan quba qabu isiniif fida isinillee yaada keessa kumatti jalatti naaf qooduu hin dagatina namoonni channel Oromaan ifaaraa taatan subscribe godhuu hin dagatina akkasumallee video like godha waan asirraa isinitti mul'ate comment jalatti naaf barreessa egaan daawwattoota kiyya akkuma beekamu Sumayyaan video amma dura irratti video bareedaa nuuf waraabaa turte garuu video kana irratti baay'ee miira keessa galte akkasumallee dhugaa rabbii kun isiin hin maluun jedhanii mee maaltu ta'e kan jedhu walumaan ilaalla video dhaggeeffannee walitti adeebinu video isiin afaan Amaariffaatiin dubbatti hanga tokko waan irraa hubadde isiniif hin qoodanillee yaada kiyyallee irratti kennataan deema jechuudha nafaana bu'a ስለማልችል ፈቅጄላታለሁ ከዚህ በኋላ ራሷን ማጥፋት ስለሌለባት ራሴን ውሳኔ ወስኛለሁ መጀመሪያም ልጆች አሉሽ ዛራለሽ ላንቺ አስቤ በማዘን ነው እሷን የከለከልኩት መከልከል አልችልም ነበር መጀመሪያ አሁን ግን የከፋ ነገር ስለሆነ ምንም ማድረግ አልችልም ወስኛለሁ Sagaleen isin amma asirratti dhaggeeffataa turtan kuni sagalee obboleessa Said jechuudha. Said duraanuma akka fuudha fedhii qabu fi akkasumallee akka namni tokko irraa dhoowwellee hin dandeenye jechuudha. Sagalee kanarraa ni hubanna jechuudha. Maaliif duraanumayyuu dhoowwee hin danda'u garuu siitu hedduu nama raree yookaan haadha ilmaanitti siitu nama raree jedhee yeroo inni dubbatu dhagaa jira jechuudha walumaanu. Akkasumatti dhugaadha akkuma inni jedhee baay'ee nama mararti Sumayyaan dhugaa dubbatuu fi kuni isin hin malle ture. Haa ta'u Said yoo miyyuu taanan jechuudha haaduma mana tan ilmaan irraa qabu yookaan haaduma ilmaan isaa Sumayyaa kanuma osoo qabate baay'ee gaariidha jedheeti yaada jechuun kun nuni ilaallatu isuma ilaallata haa ta'u garuu nuti akka obboleessaa tokkotti akka hiriyyaa tokkotti viidiyoon kun eega gadi baate immoo waan nu dandameen jechuudha hanga danda'a yoomiyyuu Said waliin hin dhaabbannu Sumayyaa waliin dhaabbanna malee maaliif isiitu haadha ilmaan keenyaati akkasumallee ilmaan babbareedaa san nu dhalte jechuudha ilmaan babbareedaa san nuuf fidde jechuudha rabbi raayi kanaafuu jechuudha dirqama isii waliin dhaabbatuu qabna Said immoo yoo fuudhellee rakkoo hin qabu garuu fuudhee otoo kararraa achi goree waan bayetti bayee gaariidha akkanatti immoo wal ajaajuun gaarii natti hin fakkaatu jechuudha akkasumallee uummatallee karaan taane ajanda adda addaa yeroon jechuudha inni amma bushoottee jirti dhugaa rabbii yeroo durallee dawaa dhudde jedhan ammallee dawaa dhudde jedhan maal jechuudha kun dawaa akkuma Sumayyaan mee viidiyoo irraa isin dhaggeeffachiisa borsaa keessatti deematti moo dawaa Talaja keessa kaattee deemtee ani jirti hankanan na dhibee bar moo warshaa kilooreeksuutu isii bira hundumaa fuumee viidiyoo dhaggeeffadha ajaa'ibaa bar ድጋሚ ራሷን ለማጥፋትና ምግብ አልበላም እያለች እያስቸገረች ስለሆነ ምንም ማድረግ ስለማልችል ፈቅጄላታለሁ ከዚህ በኋላ ራሷን ማጥፋት ስለሌለባት ራሴን ውሳኔ ወስኛለሁ Biyyoo haa nyaattu isiin hin dhiisanii maal godhanii kadhatan yookaan mucayyoon tun dhugaa rabbii dubbatuuf tasumallee tan lubbuu fi nama balleessuu miti mucayyoon ashaatira namaati wayya gartanii isin tasallee nama lubbuu eenyu nu lubbuu fi ni jaallata bar nama lubbuu balleessuu miti lubbuu akka isiin uf balleessitu kan godhaa jiru Said malee maaliif yoo jettanii jechuun kaameeraa waraabaa maal jaa akkamii akkana deemuuf hin deema waan kana osoo amma Said dirgim jedheetuma cal jedhee halkan gurraachachii baafate dhugaa rabbii waan takkan taatu ni kijibdi biyyoo haa nyaattu tun maqaa shamara kennaa nyaatte maal isii kadhatan tana dhugaa rabbii na arsitee waan amma miira keessa nagalchitee ofumaaf himaa Sumayyaa dhiisi biyyoo nyaattu maal isii kadhatan tana nyaadhu yookaan nyaattu hin dhugu ufin ajjeesa haa ufajjeesi jedhaniituma dhiisanii bar dawaa namaa tokko beettanii yeroo namni waan tokkorraa yeroo nama daddabdeetti gadhiistee dhiifte tasuma hin dhaqu namni sun waan sanitti maaliif hanguma namni sun bira jiruu fi akkas godhata malee yeroo namni sun biraa deeme hin jiru jechuudha wanni akkasii carraa kanatti fayyadamtee isiin bakka waan san ittiin milkaa'uuf kan
kan yaadaa jirtu malee kanaafuu jechuudha hundumaafuu Sumayyaa rabbi obsa siifaa kennu ammallee beektuu teenya obsiman siin jedha akkuma kana dura gorsa keenya dhageessee viidiyoo akkanaa incitii abbaa manaa kee hin baasnii waan akkanaa kana miidiyaa irratti tasumallee sirraa hin malu siin jennaan achumaan viidiyoo san dhaabde galatoome ammallee waan hin siidhaadha waan hujjiraa hundumaayyuu akkuma piraayiveetii gootee jirtutti paablikii hin godhin akkasumatti dhiisi hundumaafuu waan sayiditti bu'u walumaan kan ilaallu ta'a jechuudha egaan daawwattoota kiyya viidiyoo laayik godhuu hin dagatina mee viidiyoo walumaan dhaggeeffataa yaada keessallee isillee komentii jalatti irratti kennatu hin dagatinaan isiniin jedha anillee waan natti mul'ate jechuudha viidiyoo irratti riakshinii godhaa waliin deemna mee viidiyoo dhaggeeffannu ሳ እውነቱን ነው እህቱን እንድትጎዳ አለመፈለጉ ማለት ነው ግን እቺ ልጅ ሲፈጠር ማለት ነው ፍቅር ማለት ምን ማለት ነው Oromootu yeroo waa dubbatu gowwaaf boolla hin banani yeroo boolla banteef immoo keessaa naa hari namaan jedhan gowwaa boolla hin bananii fi yeroo garaa laafteef immoo xiqqishoo si mararee garaa laafteef ati boolla banteef boolla san keessaa naa hari waanuma qabduu namaan jedhan midhaan waan qabdu hundumaa keessaa hari naaf kenne namaan jedhan qaanii hin beeku gowwaadha maal naan jenillee hin beeku maalummaa namummaa hin beeku jechuudha so maal jechuu barbaadeeti mucayyoon tun amma akkuma isiin jette qaanii namummaatiif yookaan waan safuu jedhamullee nama beekuu miti dubartii sila maaltu eegama maaltu narraa hin eegamne waan jamullee nama beekuu miti uumamummaan isiitu an yeroo man akkanatti fuuluma feezima fuula isii ilaaluu jechuudha dhugaa rabbiisuma dhugaatii bara kanaafuu jechuudha sumee dubbeen bakka ati jirtu bakka ati dubbataa jirtu kana hin jirtu jechuudha achi bira kuttee jirti haadha dubbisan bira ni kutte ni darbite jechuudha maaliif nama tokko mucayyoon tan nyaara akkanatti haaddattee deema laal gara harargee kanatti maal namaan jedhan beektanii yeroo fakkeenyaaf nama walarrabsu fa abboo sun bar mucayyoon tan naara haaddattee deema bar tan nyaara isii kan addarraa haaddattee namaan jedhan jechuun kana jechuun gaabar laal nama bakka safuu fixate jechuudha bar nama nyaara haaddate jechuun dhugaa rabbii mucayyoon akkas maaliif waan hundumaa waliin argaa jirra jechuudha ijaaf ijarratti waliin argaa jirra paablikii guutuurratti waliin argaa jirra jechuudha kanumaafuu ati gara laafummaa kan kee akkana sota hundumaafuu rabbi si gargaaruma siin jenna waan biraa siin hin jennu nu hamma dandeenye siif iyyinaa siin jedha hundumaafuu mee waan jedhanillee walumaan dhaggeeffataa adeemnu ደረጃ ሴት ልጅ ወርዳ እንደዚህ ከሆነች አላህ ይስጥር አላህ የልጆቻችን መጨረሻ አላህ ያሳምርልን ምክንያቱም ካላገባኸኝ ድርቅ ራሴን አጠፋለሁ አላህ ይስጥር ለስንት አይነት ሰው አለ ስንት አይነት خلق አለ ምን አይነት ነገር ነው ይሄ በግድ ና ወደኔ ሲፈጠር መጀመሪያ እኔ ልጅቷ አላማረኝም እኮ ስታወራ እኔ ለሰርጌ የተዘጋጀው ነው አለች ለሰርጌ የደረሰ ስለሆነ ለሰርጌ የተዘጋጀው ነው ይሄን ነገር ለሰይዱ ነገር ነው ነበር ሰርጌ የደረሰ ስለሆነ ለሰርጌ የተዘጋጀው ነው አለች ስለዚህ ሰይድና እሷ መጀመሪያው ተስማምተው የጨረሱትን ነገር ያማ ቤተሰብን ቢብሎ ቤተሰብን ለማሳመን የሚያደርጉ ድራማ ነው dhugaa dubbatuuf akkuma Sumayyaan jaa jirtu namni gaafa akkanatti mizaana ofii gadi buuse jechuudha mizaana ofii gadi buusee sharafa ofii akkanatti xiqqeessee uf laalu yookaan nama duratti mul'atu jechuudha namummaan ati jaallattu sunuu yookaan dhiirtumti ati jaallattu sunuu bar dhugaa rabbi bar zeeroo irra si deebisa ija zeerootiin si laala bakka maaliif waan tokko lakkoosa tokko keessa sin galchu jechuudha bakka namaa ittiin fakkaatu jechuudha maaliif jaalala jechuun wal gamaa gamana jechuudha osoo namni sunis si jaallate atilee na si jaallate akkasitti bareeddi jechuudha dabalata dhugaa dubbatuuf akkuma Sumayyaan jedhaa jirtu mucayyoon bakka eega waan tokko qaccee qabadhe dhuma isallee nan argaa bakka yaada jedhuudha malee kun waan biraa miti dabalataan silaafuu dubartiin tokko gaafa ati xiqqishollee taatu garaa laafteef yookaan jaalalallee taatu yaada isiisan kan deeggartu ta'e hanga lafaan si gaatutti yookaan hanga harkaan si qabatutti hanga kan ofii si godhatutti si gadiin dhiistu jechuudha bakka amma isin keessaafuu nama miidiyaa irratti xiqqollee ta'u as bahee yookaan namoonni baay'eelleen arge ijallee fuutee jirtu jechuudha bakka eega ijallee fuudhe eega namni addunyaallee na argite bakka akkuma warri musliimaa jedhan san haraama hin nyaatan yoo nyaatan bakkumaan gayan akkuma jedhan san anilleen eegan qabe hin dhiisu bakkumaan fite yookaan sumayyuma harkaan fudhadhaa jechuudha malee kun waan biraati
miti gaa immoo jaalalti dirqaman taatu Saidoon osoo arrallee fuudhee mucayyoon tan akka waliin hin jiraanne shakkii takkan qabu jechuudhaan maaliif jennaani jaalala jechuuni wal gamaa gamana yoo atilleen jaallattee namni sunis si jaallatti waliin jiraata malee jaalalli gama tokko baay'ee wayinuma kufti gaa guyyaa tokko isiin lafa dha'uun ooltu qileetti bu'uun ooltu hundumaafuu mee viidiyoo dhaggeeffadhaa isinii viidiyoo irratti yaada keessan kennuu hin dagatina viidiyoo laayik godhaa. በጣም እየመረረኝ ነው እኔ በጣም ፉል እየሆንኩ ነው። የሰው ልጅ ደግሞ በቃ ያኔ ሰው ማንኛውም ሰው ያቅሙን ይቻለውን ያህል ምንም አይነት ነገር ይጋፈጣል። ግን እሱ እዛ ሆኖ እኔ እዚህ ሁኜ ብዙዎቻችሁም ለምዶ ፊት የምትሰጩ ጥፋተኛ አንቺ ነሽ ጥፋተኛ እኔን ጥፋተኛ እያደረጋችሁ ነው። አንቺ ነሽ ጥፋተኛ ትላላችሁ ማለት ነው። Akkuma afaan isirraa dhagaa jirtan jechuudha wanni amma isin dubbataa jirtu viidiyoo dhiyoon tana fakkeenyaaf viidiyoo isin gadhiifte san jalatti namoonni hedduun komentii anillee komentii san dubbisee jira jechuudha komentii namoonni baay'een komentii akkana barreessaniif siitu balleessee siitu badii qaba yeroo ati garaa laafteef dhiirti akkanumatti si gubbarra deemti siitu garaa laafeef waan jedhamu namoonni hedduun jechuudha keessafuu komentii afaan amaariffaatiin barreeffameef keessa kanatu baay'ata jechuudha anchine xifaatanya bakka akkanuma jechuudha namoonni hedduun kan barreessaniif jechuudha maaliif kana barreessaniif sababuma isiin garaa laaftee yaani jechuun yoo fuudhellee ani rakkoo tokko hin qabu mucayyoo yoo fuudhellee akka immoo qalbiin isii hin cabne maal jettee bakka waanuma isiin gaarummaa abbaa manaa isii haasotteef bakka namni bar zabana kana jechuudha yookaan bara ammaa kana ati yoo abbaa manaa keetiif gaarii haasotte ati abbaa manaa keetiif tola yoo oolte namni sin jaallatu meelaa laala osoma amma silaa isiin gabbaatee waan gaarii waan hamaa hammeenya Saidoo haasotte dhugaa rabbii bar barchi janiini bar jabaadhu sibira jirraa janiini bar mee viidiyoo dhiyoon tana isiin xiqqishoma aarii miira aariitii waan tokko daddarbatte san viidiyoo san komantii majjala dhaqaati amaariffaa fi oromiffallee mee waanuma namni barreesse dhaqaati ilaala namoonni akkasitti amaariffaa barreessuun illee hundi amaaran seenaagaa oromoodhaa bar hundi oromoodhaa bar Oromoon akkasitti yeroo fakkeenya fi dhugaa baay'ee nama gaddisiisa maaliif yeroo isii waan akkasiisan akkana gaa jabaadhu barchi indezii ነው maal jechuudha kun jechuun yeroo gaarii waliif yaada dhugaa rabbi gaarii namaaf yaaduun ufuma keessanii fi namaaf miti gaarii namaaf yaada nama gaarii irratti deeggara hammeenya irratti nama hin deeggarina kanaafuu sumee koo waan siin jedhu haadha manaa Said jaallatamtu haadha ilmaan ati dhalte ilmaan kenna kanaafu waan siin jedhu barbaadu miira aarilleetiin hin guutamin akkasumallee nama rara maaltu si marara wanti si mararu hin jiru amma booda maaliif jennaan mucayyoon nama mararamanii fi miti nama rifatanii fi miti jechuudha dabalataani wanti fuul si godhulleen hin jiru guutamullee hin qabdu jechuudha maaliif abbaa manaa keetiti abbaa ilmaan keetiti gara itti irraa gortuu hin qabdu akkasumallee innillee gara itti irraa goru hin qabu kanaaf jechuudha waan jiruma hundaayyuu jechuudha osoma suutumaan irratti waliigalaa deemanii baay'ee gaariidha attilleen itti siitte waan jiraa hundumaayyuu dubbatanii osoo fixanii gaariidha jechuudha dabalataani Saidoon gara dandamu hundaan atis hanga haadha ilmaanii takka gara dandamu hundaan Saidoon akka ilmaan keetitti deebi'uuf jechuudha hamma siif dandame influence godhuu qabdaa jechuudha hamma dandame dhiibbaatti godhuu qabdaa jechuudha kanuma siin jenna mee daawwattoota viidiyoo waan jedhu hundumaa isiniin dhaggeeffachiisa hanga dhumarratti immoo waan bareedaa tokko ni jira sanillee isiniin dhaggeeffachiisa jechuudha እንደውም ከወንድምዬ ይልቅ ሳይድ ያወራውን ባሰማችሁ በጣም ደስ ይለኛል ግን ብዙዎቻችሁ በተለይ ባለፈው ሚስጥር ላወጣ ነው ባልኩበት ቪዲዮ ብዙ ሰው እንዳታደርጊ ስላላችሁ የምትወዱኝ ናችሁና ስለምታከብሩኝ ስለምትወዱኝ እኔም ደግሞ ስለማከብራችሁ ስለምወዳችሁ እዚህ መጥቼ ብሶቴን ማወራችሁ እናንተ ባላችሁ ነው እንጂ እናንተ ተያያላችሁ ማድረግ አልፈልግም የሱንም ድምጽ አላወጣው ማለት ነው ይሄም ደግሞ ያኔ ብዙ ለክፉ አይሰጥም ብዬ ነው ያወጣውት የወንድምየው እንጂ ብዙ ነገር ነው ያወራ ነው ማለት ነው jalqaba irratti Sumayyaa baay'ee galatoomi siin jedha maaliif namni gorsa namaa dhagaye nama jechuun kan gorsa namaa dhagaye akkasumallee namni maal naan jaa hiriyoonni kiyya kun maal naan jedhan jedhe nama kabajee haasaa namallee kabajee gorsa namaa fudhate gorsa namaa san immoo hujiitti hiikuu jechuudha kanaaf immoo gorsa keenyallee dhageesse lakki hordoftoonni kiyya yookaan namoonni na dinqisiifatan namoonni
namoonni na deeggaran waan akkanaa kana baay'ee itti dheekkamanii ittiin deebinaan jedhan jettee akkasitti yaaddee waan irraa gorfamte san dhiisuu kan keetiif baay'een si galatoofadha baay'ee galatoome ammallee ittiin deebin ammallee hin baasin amma waan jira hundallee taasuma waanuma waan Saidootti wal qabatu jechuudha uf eeggannaan waan haasottu hunda keessatti jechuudha yoo haasotti baay'ee natti tola dabalataan immoo waa'ee namni komentii jalaa barreessuu fi kana osoo dubbisuu baatte osoo iddoo kennuuf baatte komentii si deeggaru yookaan komentii abdii sitti horu qofa dubbistee kaan jechuudha osoo haayid gootee bira tarteen jechuudha baay'ee natti tola akka mataa kiyyatti yookaan akka yaada kiyyatti jechuudha kanaafuu kan obboleessaa sagalee obboleessaa fakkeenyaaf kan asirratti amma poosti goote kuni waan opshinaala kun rakkoon qabu jechuudha waan hammeenyi keessa jiru miti waan yoo dhiistelee waan rakkoo qabu miti yoo baastelee waan rakkoo qabu miti jechuudha soo kanumaafuu baay'ee galatoomi siin jedha dhugaa rabbi baay'ee galatoomi jechuun waan Said waliin haasotte fiddee maxxansuu dhabuun kan kee dhugaan hedduu na gammachiisa gama kiyyaan maaliif an waan hunda keessatti waliigaltee keessanii fi waliin jiraachuu keessan jaalalaan yookaan hincitii walii dhossitanii waliin jiraachuu keessaniin gammada malee hincitii walii wal duuba baaftanii wal hammeessuun yookaan namni deemtanii dhumti keessan nageenyumaa walitti deebi'uudha malee hammeenyi tokko hin jiru jechuudha kanaafuu hincitii walii immoo dhossuun baay'ee gaariidha jechuudha garaan takka madaa immoo fayyuun ni jabaata waan ta'eef hincitii walii baasuun kun baay'ee garaa nama madeessa waan ta'eef akkasumallee waa meeqa nama balleessisa waan ta'eef akkuma kanaan ammallee jabaadhu siin jedha waan dhossiti ammas akkasuma dhossii garaan keessaa tanaa itti qollofadhu man siin jedha waan biraa siin hin jedhu egaan daawwattootaaf kabajamtoota ri'aakshinii har'a isiniif qopheesse viidiyoon har'allee kana fakkaata waan yaada kiyya haala kanaan irratti kennade namoonni immoo dogongorte jettanii yaaddan komentii jalatti naaf barreessan gora kiyyeessi reeffadhaa dabalataan namoonni chaanaala kanaaf haaraa taatanillee sabskiraayib godhuu hin dagatiin akkasumallee viidiyoon dabalataa akka isin bira dhaqqabuuf jechuudha mallattoo notifikashinii kaa'uu hin dagatina viidiyoo kanarraa immoo waan isinitti mul'ate saanduqa komentii keessatti naaf barreessuu hin dagatinaan isiniin jedha Said hanga Sumayyaa walitti deebutti ani ri'aakshina godhuu hin dhiisu maaliif Said nama kiyya obboleessa kiyya saahiba kiyya haati manaa isaallee jechuudha haadha ilmaan keenyatti haadha Oromooti jechuudha kanaaf miidhamuu isii hin jaalannu Said ni jaalanna Sumayyaa ni jaalanna isaan hunda qixa jaalanna ija tokkoon ilaalla jechuudha adda addaan ni ilaallu soo kanaaf dirqama Said mucayyoo san biraa baduu qaba biraa baduu qaba tasa waan tokko hin taatu jechuudha an duraan fakkeenyaaf nama deeggaru keessaa tokko Saidoo inumaa birri 200 siif nuuf qabaa yoo ati fuute waan jedhamu kanan deeggare jechuudha fakkeenyaaf yeroo viidiyoo darbe irratti yoo dhaggeeffatanii turtan jechuudha yookaan yoo maatiilleen maallaqa san kenni jedhan naatu si gargaara waan jedhamu jechuudha dhugaa rabbii dubbadheen ture jechuudha kanaaf dhiiseetiin jira sanuma hundaayyuu maaliif dhiiste jedha Saidoon ammaan tana mucayyoon na aarse anamma Saidoo osoo hin taane mucayyootu na aarse jechuudha mucayyoon tasuma karaa hin jirtu gonkuma karaa hin jirtu jechuudha isiin amma lammaffaa summii dhuddelleen hin jirtu dhibbaan dhibbatti dhugaa walitti himna hin jirtu laalamma soba kun mala Saidoon qabattu malee kanaaf Saidoo hanga inni guyyaa Sumayyaa biratti deebi'ee viidiyoo gammachuu nuuf waraabutti ani viidiyoo irratti waraabuu hin dhiisu kana fakkaata daawwattoota kiyya viidiyoon irraa goolabameera viidiyoo itti aanuun hamma walitti deebinutti iddoo jirtan hundatti nagaa ta'a afaan keessan dammaa lolloqadhaa guyyaa gaarii qabaadhaa